Nama qabanii namatti bitaniitu guyyaa san miidhan. Akka isaa isiin hin miidhamne ilmaan san keessa ilmaan wajji mana san baafnee mana jijjiiruufi qabna malee akkas isinee tatta'eenyee laaluu qabnu. Warreen isii beektan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota akkami nagaa qabdanii fayyaadha jirtanii? Jira isin jechaa obboleeyyan kiyya egaa har'a maal qabatteen teessee warri qabadhee dhufee waa'uma wardaati wardaa gaa biiftuu waraantee miyyoo namaa yeroo viidiyoo takka edaa gad lakkisanii miyyoo laafatte marmaan keessa yaa'u jira jaa. Wardaan gaa akkasitti mana ishiitti ilmaan guurratee baafachuun daruuridha. Mucaan gowwaadha yeroo asii kee manatti itti dhaqee dhiyeenya tana duraa gaa miyyoo cafaqaa ture amma faa maalayyaa. Haadha ilmaanii gaa manaa baasii manaa baafachuu malee gaa waan hafneef miyyoon namaa miidhamtee wardaanis ilmaan guurrattee mana sanii qayyaratuudha qabdi malee mana san taa'uu hin qabdu. Amma gaa itti dhaqeeti mana sanii baasu malee gaa kiyyaa mujirima gaafa itti dhaqe waan biraatu dhalataa obboleeyyan kiyya. Jireenya amma abriin gara galtee jirtu wallaahi tuni nama ajaa'ibsiifti dubbiin dubbiin ajaa'ibaati obboleeyyan kiyya. Egaa kunoo bira taa'ee takkatti afaan bana. Wardaa waraante rifateetu achumaa lafa dheensa innis takkasitti biiftuunis gaa karaa mana hakimaa oofudha oofanii saayinoo ampulaasii wayii takka ta keessa kaa'anii arge. Yaa Rabbi haa fayyisilleedha. Wardaan gaa amma gaa dubbiin dubbii addaati. Yoo mana saniin baafatin isiin gaa duuti isii dhumaa beekadhaa gaa obboleeyyan kiyya. Nama marmaan waraaname jaarsi isiidhaa gaa gowwaa innaa kiyyaan gowwaa innaa kaachi bu'e kana. Jaarsi xiqqoorraa hin hafu guddorraa hin hafu garuu ammoo xiqqootu miidhame amma xiqqoorraa hin hafu. Yoon manatti siin dhufin jiru jedhee itti dhaammata. Amma gaasii ta dubbii namaa jecha dhiyoo dheengaddaa manatti itti dhaqee miyyoo san cafaqe amma faa maalayya lubbuu ni baasa jechuudha. Takkasiiti obboleeyyan kiyyaa dirmadhaadhaa wardaan tuni akka mana sanii baatee mana qayyarattu goonaa. Warreen naannoo mana ishii jirtanillee miyyoo san quba qabaadhaa obboleeyyan kiyya. Mana Abrahaam namni hin beekne hin jiru. Wardaa mana sanii baafachiisu takka hoo itti dhaqaadha takka nama godhaafi akka namni hulaa san dura abbaan fedhe yoo dhufellee maalummaa isaa yoo hin beekne ol seensuu hin taane beekadha. Ol naquun hin taatu biyyoo tunii nama miidhee booda rakkoo irra dhufaa hagaan mana takka mana sanii qayyarachiisu takka hoo naannoo sana magaalaa tana keessa haa baafattu keessa isinis. Yoo akkas hin ta'in jiraachuu hin dandeessu ree. Mucaan akka ibiddaa kanatti oowwee akkatti lola. Nama faatti godhee egaa booda miidhuu danda'a warda tana ammoo namatti godheeti barbaadadha naa barbaada jeetti nama jalatti godhatee jira kiyyaanis Abraahimis wardaa naa qabaadhaa jira. Wardaan tuni ilmaan ishii guurrattee akka mana ishii sanii baatu amma illee ittin dhaqaa itti dhaqeeti mana sanii baafachiifne. Hin taatu abrii ajaa'ib ittin dawwalaa mee silkii yoo naa buute silkiin telefoonaa ganama kanaan dalagu. Inshaa Allah gaa dawwalee walumaanuu laallaa yoo silkiin naa daladde anuu ittin hima. الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا وقد يكون خارج نطاق التغطية. The subscriber you dialed is power off. Telefoonii takka cufaadha yaa torba torbaani torba sadiirratti dawwalloo. Awoo rabbi nu haa baasu baran abriin jajjabaatatti magaalaa sanaa tana namni wal fixe lafarraayi. هذه الخدمة خلال 4. يمكنك الاتصال بالرقم المطلوب ضمن تعرفة الخط الأساسية الخاصة بك. شكرا لك. Kuni telefoonni shari'aa xiqqoo tuunis hin dalagdu, kunis hin dalagu. Gaa wardaan mana sanii baafatte moo obboleeyyan kiyya, akkam sila? Telefoonni irra bu'aan jiru ree. Busy, yaa busy, busy. عذرا، الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا، قد يكون Telefoonni hin bu'u obboleeyyan kiyya. Wardaan takke manaa baafatte, takka hoo telefoona maal ta'e, telefoona shaana jalaa fixe, maal telefoona cufatte hoo. Deebiitiin mana ishii dhaqee mana laala obboleeyyan kiyya. Maa dhaqeetiin gaa ishii san mana laalu malee, banni asirraa walirraa fagoodha. Deebiitiin makiinaa koreen dhaqeetiin laala obboleeyyan kiyya. Gaa kun miyyoonis nama miidhame, namni akkatti tattaa'ee namatti hin daawwatu, namni kun nama qaba. Nama itti bituufaa danda'anii Abrahaamii fi Biiftu illee nama mujrima jechuudha obboleeyyan kiyya. Nama hin dhageenye. Tanaafuu gaa wardaa bira dhaqeeti mana ishii san ilmaan ishii wajjin guurreti bakka biraa yoo mana biraa laallee fi kireesse mana biratti galchine malee, mana sanitti itti dhaqee booda awrii biraa rabshaa walitti godhurra hagumaan ammaa dandheetuma obboleeyyan kiyya wanni bira dhaabbannu malee hin taatu. Akkasumatti teenyeetuma ilaaluun tunis hin taatu obboleeyyan kiyya. Warreen kai biini miyyoo san bira dhaqee wardaa bira dhaabbadhu naa jettan, biruman dhaabbatu jira. Har'a gaa amma riibni gaa nan rafee, qaaxiraan ajjeeftetti rafeetiin riibaa ka'e. Amma deebiitti tirkeetti hanga reefu tana telefoona dawwalitti jira, telefoonni siin dalagu. Ka'eetuma gaa miidhumaan dhaqee mana sanii sadan dhaqee ilaalu malee hin taatu. Hay, namni ree akkamitti mana san taa'uu hin dandeessu ilmaan wajji? Ka ammaan miyyoon tun akkana jirtu, gaafa miyyoo sun akima dhaqxee booda takka miidhaa biraa waan isaan jedhuu hin beekne, wardaan nama biraatti hojjetuuf deema gaa. Jarri nama itti fixe nama tanis kabiraan beektanii, wardaa beektanis dirmadhaadhaa wardaa bira dhaabbadha. Anama egaa sodaa isaanii hin taanetti dirqama dhaqee laaleetti miyyoota mana qayyaraa malee, sodaa Ibraahim hin taane, sodaa isa maal irraa sodaadhaa miti. Kadheengadda biinitti mana kana keessaa asitti qabu jira, asitti maarree barcaa uwwifsa maarree yee dubbatu jira mire san odoo laale isaan san hin laalu, waan inni jiru san hin laalu. An amma dirqama wardaa bira dhaabbadhee rakkoo isii tana, rakkoo tana keessaa baafnee bakka inni isaan quba hin qabne galchinee mana kireessinee fi bakka biraa galuu qabdi. Takka hoo ilmaan sanii wajji guurretti nama bira geessina gaa. Hangaa mana kiyya dhufuu hin taatu gaa nama konfoleessa konfoleessi mana hin qabu gaa, bakkuma argee deemaa jira. Kanaafuu gaa mana kiyyatti dhufuu hin dandeessu, mana biraa ollaa birallee taatu geessineeti mana qayyarraaf. Akkam isiin hin miidhamne gaa'ee. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nu wajjin turaadhaa viidiyoo tana hanga biraa isin qabadhee isin dhufutti gaa yeroon beekadhu mana wardatti dhalaa'ee viidiyoo irraa isin maraa, yeroo wardaa achi gabbaasee mana jijjiirrollee viidiyoo isiniif mara inshaa Allaahi. Kanaafuu gaa nu faana turaadhaa isin jechuun barbaade.